الحمد لله تكوسي ملدو ايين مالي ونكوني اكمتيسي نرغو ودنده اي نموني هدو لكم ترغار تسلسي فيديو وي كلا البانان اسي تو مالي لكي اسي تكستي جرتو امتي امبتا اسانا ما كينيا امبتا ميرو غاجرتو اكمتي فيديو كيسن اسي سدن شمران سدنتي ديري اكمتي ولتسيدي اكنتي كلا اسي ورابي ارجيني جي روانتي ميمي اكمتي تاتين كنا اكمتي تي tole wal beenaa nuti ijoollee galdaati duraa illee shukumata akka keessa waliin galdaa nu ijaazaa bu'ee dhufee isaan alatti mirqaananii dhufanii sangoota nu tumanii gaafaati daa duraa fiidoon tun eega waraabbamtee anuma kanaan eega fiidoon tu waraabbamtee nu loddawwalanii yookaan fiidiyoo san ol baasnaa yookaan maallaqa nu ergaadhaa baati jaa guutuu isinii bilbilanii maallaqa kafalaa yookaan ammoo viidiyoo keessa maxxansi na jedhaa turan. Jeeja maallaqa moosin irraa fudhatanii milkaaniiru maallaqa fudhataniiru. Maallaqa meeqa isin irraa fudhatan. Maallaqa waan nama sadii fudhatan. Kuma jaa fudhatan ilmaan oromoo hundumti keessan iyyuu namni afaan kana dhageessan hundumti keessan sheer godhaa wanni kun ofirratti dhiisuu hin qabnu warra akkanaa kana yoo baafne saaxillee to'annoo seeraa jala biyyattillee. Akka jirri haadha galfatanii jiran yoo hin goone viidiyoon shamarran dirqamaan karaatti qabamtee waraabamuun si dirqama jechuudha. Kana booddee dhiirti keenya shamarran qabee ol galchee viidiyoo waraabee maallaqa kenni jedhee gaafasii maallaqa kafaluu dadhabde akkasitti saaxile jechuudha. Dhaggeeffadhaa ji'a jaha guutuu gabbaraa turan ijoolleen kun jechuudha. Riyaala 2000. Tole. Isin biraas jirti meetti kenni sheer godhaa hundumti keessaniyyuu nuufaa argu waan shamarran ta'aa jiranu akkasin jedhaartanu miti dubbiin aan akkaataa viidiyoochitti waraabame ilaaleen akka hin fedhii jiraatin hin taane akka inni giddiidhaan ta'e isinitti meeqaleessa jechuudha. Gadi hin teenye alhamdulillah argadhee fudhee dhufeera sheer godhaa. Mee obboleetti. Tole obboleetti keenya. Tole maqaa yoo himuu dhiiste rakkoon qabu akkami taateen kun akkamitti isin irratti raawwatame obboleettii keenya. Tole ishi maqaan jiraa eenyuuf eenyuun jedhamu. Nasruu Jamaal. Sadi nama sadi jechuudha. Akkollee maamme. Nama afuri. Ammallee haamata miin tokko. Nama meeqa jarri nama meeqa. Nama shan mokaa ta'u. Nama shan maqaa jaraa waan ta'e kaatee hundumti keessan iyyuu akkuma si dhagaa jirtanu nama shan dhiira shan ta'anii shamarran sadiitti ol seenuudhaan. Bakka tokko jiraattu miti isin. Nama sadiin bakka tokko jiraattu jarri kun jarri dhiiraa kun isinii waliin ijaazaa galu moo bakkeedhaa dhufan? Bakka biraatii mana keessan dhufanii? Ilaalaa ilmaan Oromoo wal beeku akkamiin dhaloonni keessan immoo naannoo tokko moo? Naannoo adda addaati. Eessi bakki jira dhaloota jara eessa?
Aga boleh ko nanu cari tarjatanu, boleh ke sengkana, warra syamar ranirat, boleh tiket senarat, alkan saat itu berarti dia mani, oleh tiga lani, akka kana video kulla dua berarti, akka situ boleh tiketnya, boleh kenya, dua berarti otah ada kenya, warra bangkana, nurati jadi tu tanam, kuwam berarti ya cula, nam tu kuwai jadi irakan arra, gadi behe, absi suyote male, arra dupacun, arra falmun, Wangkani dah cula, wangkani dah cula. Maka jalan tu kotor kau nintai jerti, bakka jari jiranu. Saudi Arabia nan no jari jiranu. Aba mani arka mau tu marka galu kamu. Mereka boleh suatu mau majat tak? En, wallahi, alhamdulillah, jalan ni kerap bethi. Bunuh kuni sedak ke insan itu boleh anu ogan dege. Yero hidu kerana nyata tibi. Malah tu marti tu, namu biasa Saudi Arabia tu naji cun. Gusur hidu jira, lama hidu jira biar kita, lama itu kau filem aja. Namu, nama biar biar dekam aje. Namu biar biar dekam biar kita. Namu sabar sabar biar dekam, nama sabar biar dia ada. Si kalle? Thole. Jolentun, nama kini je tani, nama kini je ani biar biar dekam ni. Akak intan eh, jece fukota, jece dunia mudah aja hidu. Ira rawat sama jira jolentana. Jolet dan Haini Sani bau kabah fani ada kerja kerum bagiat ti, Yong Faisal tu. Jolet dan Haini Sani biar ini tarik bau kabah api. Baca jolet tu nyerat. Arkam tu, megalah Riyadh jam tu, Saudi Arabia baca mukuh jam tu, makrajat di demil lama. Yong kalau tiri wajin mukuh baca jam tu ra. Ati ni betah, jolet kan ni betah, jolet kan ni betah, argi deh betah. Jolet dan China Sani ni biar kah iradu biar kah namni wain arku namni hidun. Jualan walbiak asal kuma walbiak anamni redun, dalam masuk lah. Amas anamni biasana mereka engkau mautum ma doisan anamni takut aja ada orang ini sejajar, anamni hidup walbiak u hindu. Siapa? Nama jaya bawallahi nama jaya bata kawan sebarana kana tak kawan kasih arginas imbenu, karena bodes wan hama karena jalu arginas jenis inegnu, me boleh tiga nyasijal kawatinu keniti. Mereka mata anu mata orang mati malah cuci di. Ergada matu ada matu mata orang mati. Isi berarti apa yang mas? Ah, sudah faham jadi? Sudah faham ni jadi, tapi hadap betul jenis. Mereka ni. Kau tu jadi? Kulla ke you video? Kacilah ben kerbau dia. Isin tu melayan video tu sih di, yang hidup walbe kani jadi rabat tu jadi. Jadi sih kanas me lali sih jasa bikin malai. Okay. Abah boleh tiga ni. Ani, jadi saya sani sih, gelu mai sani sih. Wah kanonda aku mai sih negar tanu mati negar, mana ni sih be, kan turre garu isan fit day sih nanti baka berar rabirar dufne, halai isan kesi deran oka garu berar dufne jajab sih nih ada isan ya oka rabaru. Aku mawalinu agar ujur rohan aja cura. Video si warabani? Mak kena tip. Nah video khair rawarabani. Walau mana garre mali ahni khani nerapu bak abu abu jat cura khana jesa biji. Aku isan jani tigar kurfat tak mantak kagalan. Jole nalar ramir kana ni nama bayi thani isan mungkin nama tak keral le nama. Yani gan duma walau mana bebe khamale aku seti selik kuwa walbe khana timpa katu yani. Agar si nama bayi sani itu rupanya bukan dia ni yang muncuran. Soalnya boleh tiga ni. Tak kira lela, mawar ni jangan muncur, warni undi nuda berani sebab ilmu nama saya khazirin kita khaisa muda no inka muncur, khaisa aku bagat soli jolien orang nanti biar nama khaisa juriom iu garin harga tuan tepu kuning muamit. Karena rencana sila nama muda cutan tuan tepu, aji dah. Rakon kabugaru warri isan. Akan aku dokun opoleh yang dalam usuk kapan opoleh ada usuk kapan jati usuk kapan gizi akan aku dan itu fikir jin orang mau tahu siapa minggat yang duga yang nak rakyat opoleh saya walaupun wanita kawan nama mata kamu orang mau kau ni jalan ti wan mata nama orang kamu baru ni jalan walaupun dia suin jalan atau walaupun dia suin jalan sama orang mau wan karena saya pun tak kira lelah mahu baca baru dia nak saya kan wan Hidup kalau tuh mungkin boleh tiga ya ilmuan orang mu ad dunia raja tanu ya ulama uta ya ustaz utas ya beg tuta wuri beg no jatuh meme amma kahkan degum sih saya lala macam apa? Wah macam sini guna jadi rasa kesat tu semaran video kan share kuda ammal le hitamur le cuda hundum tiga sen baca jatuh semaran ini ira
haadhan qaba obboleettii qaba kan jette haqni ijoollee kanaa akka inni bo'uuf jechuudha. Hundi keenya irratti hojjechuu qabna. Haqa keenyatu jara qabaa jira. Warra dhiiraa kanallee jechuudha. Haqqiin keenya jara qabaa bakka jirra jiranu fannifamanii dhufu jechuudha. Takkattuu sii bakka jirtanu yewwana viidiyoo kana ilaalaa jirtu, dhaggeeffataa jirtu, obboleettii kee kabajamtu, haadha kee akka isaatti viidiyoo waraabdee lafa lixxu, samiin baatu, jabaadhu uummata Oromootti as bahi harka kennan. As bahi kottuun kun namni waan akkas gooteef dubbadhu uummata Oromootti harka kennan sana booddee murtee sitti murtaa'e fudhata jechuudha. Akkasitti ol dhiisuun hin jiru. Halkanii guyyaa irratti hojjennaa boleessa koo. Halo? Suuraa jiraa namni qabu jiraa as keessaa? Suuraa jiraa? Suuraa ijoollee kanaa? Suuraa jiraa mijiyoon takka hundi qabdanii suuraa isaanii hundi fidaa. Ergi natti. Ergi. Viidiyoo kanas abshiir waliin jirra. Haga xumuraatti hojiin jirra. Dhaamsa dhaammatan yoo qabaatte dhaammadhaa jedhiin. Hello. Biyya Suudii Arabiyaa kana keessa raawwataa jiru waan hedduu jira. Waan hin galaasisu wajjin haasa'uu jira. Bal'inatti waan hundaa'uuf sirra isinee akka likki deebifne insha Allaa Rabbi wajjin gala suuraan seeraa. Suuraa hundasaa suuraa jira hundasaa nu ergaa ilmaan Oromoo ijoollee kana ilaaluu qabu akka jirri viidiyoo jiraa maxxansan nummoo suuraa jiraa maxxansinee bakka jirri jiranu qabamanii akka dhiyaatan sa'aatii 24 keessa ol bahanii laayivii seenanii. Waan akkas godhaniif uummata Oromoo dhiifama gaafatanii waan uummanni Oromoo itti murteesse hin fudhatanu taanaan waliin jiraachuu ganda fedhe haa ta'u, ganda abbaa fedhe haa ta'u, eenyuun isa ta'u, ilma abbaa fedhe haa ta'u waa hin dhiisuun jiru jechuudha. Sheer godhaa viidiyoo kana. Obboleewwan keenya waan dhaammatan qabu, ergaa xumuraa waan dhaammatan qabu ilmaan Oromootti. Atiillee isaanii bakka hedduu galatuunii hedduu nu gargaara bakkee hedduu ilmaan Oromoo bakka jirutti baay'ee illee ati ni gargaara. Hedduun si harkaa jira. Hedduu galatuunii siin jira ammaan dura illee takka waliin barannee haala rabbiin waliin dhufee afaan tokko dubbana waan akkanaa kana saba keenyarraa qulqulluu godhuuf. Jaayisa sibira jira waan hundaaf inshaallah biisnillaa Suudii Arabiyaa magaalaa Riyaad waan irraa deemullee. Buliifillee siif hin jira inshaallah biisnillaa rabbi wajjin Oromoonis nu gargaartu sheer haa gootu viidiyoo kana bakka hin ga'u qaban arama guutuun waliin ga'u qaban. Tole inshaallah ilmaan Oromoo wannan isiitti dhaamu yoo ijoollee kun abdii muratanii sichi viidiyoon keenya bahera jedhanillee ani immoo akka jira bakka jaraa bu'ee bakka miidhamtoota kanaa bu'ee wannan isiitti immoo jiraatu namni dhugumatti Oromummaa Oromoo dha ofiin jettan tokkoffaa ijoolleen kun ijoollee jartanii akkuma isin argitan. Sobniif dhugaan hin beekama afaan namaarraa iyyuu ijoolleen kun giddiidhaan viidiyoo waraabaman yommuu lakki giddii miti jedhan warri dhiiraas ba'anii ayimatanu adaraa keessan ilmaan Oromoo adaraa rabbii isiniin jedhaan adaraa rabbii warri haadha qabdan yoo dhugumatti haadha keessanii kabaja qabaattan obboleettii keessanii kabaja qabaattan viidiyoo sana warri gadhiiftan viidiyoon sun jalqaba dhufee na bira ga'e garuu ol baasee maxxansinaan. Eessaa baatan isin humti warri maxxansaa jirtan kun warra viidiyoo kana waraabee gadii miti. Warri maxxansaa jirtu warra viidiyoo kana waraabee gadii miti siin jedhen. Nama obboleettii kee fokkisiisuu barbaadu atamma maxxansite miti sobdee tokko oolaan tokko sobeerra keessatti bo'ee jechuudha imimmaan irra guute gadhiifate viidiyoo sana. Imimmaan kee keessootti bo'e viidiyoo sana maxxansiniif rabbiin isin qabeera jechuudha. Hundumti keessan viidiyoo ijoollee kana. Sooshaal miidiyaa irraa balleessaa adaraa Oromummaa adaraa rabbii maqaa rabbiitiin isin kadhadheera jechuudha. Maqaa rabbiitiin isin kadhadheera laa viidiyoo kana nam tokko maxxanseennaan yaadatti kennaa arganneerra ijoollee sataramanii uffatanii argannee jirra waan ta'eef amma irratti hojjennee murteessaa isinii dhiyeessinutti tasgabbiin nu eegaa viidiyoo kana adaraa keessan adaraa warri haadha qabdan kan haadha hin qabne jiru kan obboleettii hin qabne jiru. Viidiyoo kana irraa balleessaa fi ijoollee kana. Mubaarak yaa dubbii takkaan seemaa mucaa tokko jira ijoollee tana yeroo maqaa isaanii waaman mucaan sun saahiba kiyyaa baay'ee wal jaalanne baay'ee wal beeyna wajjinlee nyaannee jirra manallee wajjin gallee turre beeyde isallee mee waaniif akkana hojjate ani afeerree
يعني دبيت انا اني ايش خايسه جيران عندي تجولين بيجا يروزون في نجرو بيجا يروزون اللي ليفو لكن خايسه عندي راح يدا خايسه عندي الدنيا ري يراكم انكم اللي امر يا تشول اندا غربت يروزون اللي ليفو فاتك يوم نرو جاسون ادران انا ند ولي يرو دكا ند ولي فيدي افير وان اندي يعني وني وتكو لي تروف Yeah, Bolesako, yeah, Bolewako, Undike send you. One is in Beku of Danu, Video Kun Gadibe, Adunia Walgera, Hakabarbana, Yole Kunisitarakan, Yaruzunisitarakan, Akuma Media at Yelkabe, Media at Tumure, Golabatigone and Abode, Aka Video Shamarani, Gadibe, Matampan, Yoduran Abane, Bor Video Hara Kenya, Video Boleti Kenya, Gidin Kabani. Warabani, nudi esuti dia muncul cula. Isha kina kara. Kanabu jenan ijo leh gundu bani. Ummat orang mau bundurat. Ummat orang mau bundurat. Akhir social media rati. Ijo leh kara makabal lesan. Me ilman orang mau tin. Ilman orang mau kalbi tiba kana. Ilman orang mau dah cai abara juru kanab. Debi juru bani kenu kabu. Sana bode. Murte ilman orang mau tin. Iti murtai. Fura cuka muncul anak kaya dekodit. Me insya Allah. Ustaz itu kenyang sekali kan cina dubi kan dubi lapa miti. Abulah wong kenyang itu imera video jara akajar kasan akajar video jara oliga di mata sini. Itu imera jara guru bahasa na yomna di sudan desat. Guru bicara yomna di sudan desat. Guru bahasa yomna di sudan des. Halo. Halo. Surah saya di sini, nama. Mesurah jelah. Surah ini saya di sini, jaga ini. Ergi lebi. Ya, ilmuan romo. Wan ini simbeku kapdenu. Me asabalala. Me asabalala. Asih jerogod ni. Wan ni meka. Wah meka. Rakko meka. Rajram. Asih ni mo. Wallalan. Jamandu dan jatuh. Garibeh. Mana sya marani dah kulan. Mana sya marani dah kulan. Video akhirnya saya letak cula. Video ni masalah macam tu. Video ni masalah macam tu. Antara video kena argesi beku, yang orang jaga bahasa cula naf. Video kesi mila ke kapi. Orang kapi mila ke mal jeda. Akhirnya tu dua tiwa rawani. Jaja gugur mal lekar ranya tani. Jadi yura jawab tiwa ni rum. Nampu kotiga di bahasa inte. Farshodu gajek jari jalan usin beka. Nampu kotiga di bahasa inte. Nampak kotiga di bahasa ini, malah kan usia awak nak kenal, nama tu kotin tajen nan, nama tu tintes, sis, anak tu mal kore, mal, afan jalan ke jalan tak afan cawe ru baju nanda u, bayi nama kat disi sa, toko Facebook isi hati ujin, nalufe, esok ni pemandan sa, kundum tikesan, eratir matani, ya ada lagi nyawa tu kosini dalam warban, ayeronak kasdu badu, shamarani dapati. Yoki mush shamaran nagada undi jara nagada shamaran wambalesini wambalesanu jechu koti miti yo wambalesanis mal ya jara kenya finfinne kesa wori betan enyu ni finfinne kesa tsharmu to maju tharu ilmano romoti shamaran romoti sabo barbade rabe yo jetara takka video on jara gadi be mulatera wori kunu tuma badu badiga batani shamaran kunu tuma badiga batani Utu majalah di labir ada kan? Iman majalah ada kan? Malih video on jalan awal apa? Macam fahamun? Ijolnya kuno belajarati, sabajarati. Utu majalah iman majalah di labir ada kan? Amma kajalah itu batalit. Ijolnya siapa rani? Ijolnya ni ragun. Farshoku vani itu vani jalan. Utu macam orang kuno farshoku vani iman majalah ada kan? Warani ragun. Bucuud masih wati lekamu kabu? Mie akhir seret. Ikon masih? Ikon masih tidak kamu kamu, yo boleh tisa, ada tu kamu, oh boleh tisa kasih ti video orang abe, adun arah tiga di se, makasih marani ilmano romo, matanya di kabeh cise, amma sih marani Facebook kita tak kerjakan, ahi orang mau jadi aju, sini kalle, amma jualan of waktu tu tercut, karena jenam, waktu jadi tanu video kan share share boleh goda. Jual lekaras, hina sosifna, akak jari dufani,
ifa baani waan intala Oromoo ijoollee shamarran Oromoo walitti qabanii uffatatti baasanii akka sanatti yeellaasisaniif jarris miidiyaarra baanii dubbatanii sana booddee murteen kan ilmaan Oromooti. Murtee isinii fannisa jechuudha. Isa jiru dhiisaa isin. Murteen hin jiraa garuu ijoolleen kun yaa obboleessoo. Yaa obboleessoo kan maqaan kee Nasruu Jamaal tokko. Abdii Ibrahim lama. Roobaa Jamaal sadii. Ergi ammallee ergi maqaa jira. Go Oro kan jedhu jira. Afur shanan jala jechuudha. Feesbuukii jalaan harka ga'ee jira. Feesbuukiin jala shanan iyyuu harka ga'ee jira. Bilbili jalaas nutti argamu. Bilbila jalaas argaa. Bakka jirtan ilmaan Oromoo tokkummaadhaan jechuudha. Tokkummaadhaan kaatanii obboleewwan keessan kashlabboota kana bilbila jalaa qabdu. Ergaa feesbuukii jalaas bilbila jalaas ergaa. Lafan galan. Alhamdulillah xiqqoo asii mul'adhu. Maali wanni kun akkamitti isin irra ga'uu danda'e namoonni hedduun akkuma argaa jirtu silas viidiyoo wayii qullaa ol baanaan isiitu mana dhaqee isiit akkas ta'e jaratu hammate hin beektaa haasaa nama keenyaa hin beektaa mee dhugaa jirtu akkamitti viidiyoo keessan isin sadan shamarran sadanitti dhiirri akkamitti akkanitti qullaa isin waraabe arginee jirra waan ta'eef mee akkamitti taateen kun akkamitti ta'e. Tole. Wal beenaa nuti ijoollee galdaati. Duraa illee shukkumata kaheessa waliin galdaa nu ijaajaa bu'ee dhufee isaan alatti mirqaananii dhufanii kan booda nutumanii gaafaatii daaturaa viidiyoon tun eegaa waraabamtee. Anuma kanaan eegaa viidiyoon tu waraabamtee nurra dawwalanii yookaan viidiyoo sun ol baasnaa yookaan maallaqa nu ergaadhaa. Haala ijoon baatii ja'an kan agartee miti sammuun keenya guyyee takka murtaa'an fudhannee jechuudha. Baatii ja'a guutuu isinii bilbilanii maallaqa kafalaa yookaan immoo viidiyoo keessan maxxansina jedhaa turan. Yoo maallaqa kana nuyi ergine taateen viidiyoo keessan feesbuuk irra tolfaafaan daandumaalee fi nuti baalagallee waan feenallee yoo taate Jeejaa maallaqa moosin irraa fudhatanii milkaaniiru maallaqa fudhataniiru. Maallaqa meeqa isin irraa fudhatan. Maallaqa waan nama sadii fudhatan. Kuma jaha fudhatan. Ilmaan Oromoo hundumti keessan iyyuu namni afaan kana dhageessan hundumti keessan sheer godhaa wanni kun ofirratti dhiisuu hin qabnu warra akkanaa kana yoo baafne saaxillee to'annoo seeraa jala biyyattillee. Akka jarri haadha galfatanii jiran yoo hin goone viidiyoon shamarran dirqamaan karaatti qabamtee waraabamuu si dirqama jechuudha. Kana booddee dhiirti keenya shamarran qabee ol galchee viidiyoo waraabee maallaqa kenni jedhee gaafasii maallaqa kafaluu dadhabde akkasitti saaxila jechuudha. Dhaggeeffadhaa ji'a ja'a guutuu gabbaraa turan ijoolleen kun jechuudha. Riyaala 2000. Tole. Isin biraa jirti meetti kenni sheer godhaa hundumti keessan iyyuu nuufaa argu waan shamarran ta'aa jiranu akkasin jedhaarta nu miti dubbiin aan akkaataa viidiyoochitti waraabame ilaaleen akka hin fedhii jiraatiin hin taane akka inni giddiidhaan ta'e isinitti meeqaleessa jechuudha. Gadi hin teenye alhamdulillah argadhee fudhee dhufeera sheer godhaa. Mee obboleetti. Tole obboleetti keenya. Tole maqaa yoo himuu dhiiste rakkoon qabu akkami taateen kun akkamitti isin irratti raawwatame obboleettii keenya. Hawaasni nuyi illee kan wallaayee akkuma isaanii bittaan isinii mamichoo illee isiniin ta'e jirti beektaa.
tole hishi maqan jara enyu fenyu jedam Nasru Jamal Sadi Nama Sadi Yachura Apolle Mamme Nama Afuri Amale Amatam Nama Meka Jari Nama Meka Nama Shan Moka Nama Shan Nama Shan Makajara Wante Kate Hundum Tikesan Yu Akumasit Lagayir Tanu Nama Shan Ida Shan Tani Shamaran Sadi Tol Senuran Bakka to kojira tumi tisin. Bakka bakka jira namasadin. Namasadin bakka to kojira tu jari kuno jari ira kun isini oli ni jaza galumo bakke daru fani. Islam bakka birati. Bakka birati mana kesa nu fani. Akane raja wai jannu piri ama tamin to. Elala almana romo walbeku akami daloni kesa ni mo nanno to komo. Nano dadat. Nano Esi bakijero bakijero dalo tejara esa. Charchar. Aga bole wanko nano char tar jatanu. O bole wanke sankana. War shamarani rat. O bole tike zanrat. Alkansa ati tor bati de mani. Ole tigalani. Akka gana video kulla dubarti. Akka sitti o bole tike nya. O bola ke nya. Dubarto ta hada ke nya. Wara bankana. Nurati jali tutanan. Kuwan berarti ya cula. Nam tu kuwai jalan ira kan arra. Gadi behe. Afsi suyote emale. Erra dupacun. Erra falmun. Wan kanyi de cula. Wan kanyi de cula. Maka jalan toko toko ni mte jirti. Bakka jari jiranu. Saudi Arabia nanno jari jiranu. Kaba mani arka motu marka galu kabu. Meo boleh suati momal jatta. En wallahi alhamdulillah. Galani kharabbiti. Orang kuni sudah kain tanah buih anu ogan dekai, yero hidu kena ranyat tibeh. Malah tu, tu merti tu, namu biasudi Arabia tu, cun dosa hidu jira, lama hidu jira biasa, namu lama itu kopi lama jira. Namu bi biran dekai malah, namu biran biran dekai biasa, namu sabasa biran dekai, namu sabasa biran dia ada. Si kalle? Thole. Jole tu. Jolai tu nama kerja je tani, nama kerja jani biwal biradu fani. Akak intan eh, jece fukota, jece dunia mungkin aja itu. Ira rawat sama jira jolai tana hari ni sani bau kaba fani. Ada kerja kerum bagiati, yang faisal tu. Jolai tu hari ni sani biayi tani ribau kaba api. Baka jolai tu nira, arkam tuh megala riad jam tu. Saudi Arabia baka mufuha jam tu. Makraja jite milama, yokan itu ni wajin mu. Ati ati ni beta, jolle kan ni beta, jolle kan ni beta, argi deh beta. Jolle itu nak kena sani ni biasa iraidu biasa nak nampi wain arku nampi hidun, jualma walbiya kasih kuma walbiya kan nampi iraidun, jalan masuk lah. Amas nampi biasa nak mereka engkau mautum ma noisan nampi takut aja ada wain ni deh cak nampi hidu walbiya ku hidu, si kere. Nama jaya bawa Allahi nama jaya bata kawan sebarangnya kan? Tak kawan kasi arginis imbenu, karena bodes wan hama karena jalu arginis jenis ini agnu, me boleh tiga nasi jual kawatinu keniti, me ummatan ummat orang moti majlis cubeti, ergada ummat orang ummat ummat orang moti. Isi berarti apa mas? Ah, sadar fajar ti? Sadar fajar ni jadi bersi hadu batu jenis. Me tiken. Kau tu jadi? Kulla ke you video? Kasih lebih nak kerbau dah. Isin tu nelayan di hotel city, yang hidup walbe kani jadi rabat terjadi, jadi si kanas me lali si jasa bikin malik. Okay. Abah leh tiga ni. Ani, ini saya sani si, gelumai sani si. Wah kanon dah aku mai sini negar tanamat si negar, mana ni simbe pun turre garu isan fit day sini nanti baka berar rabra dufne hal isan kese jalan oka agaru berar dufne jeje besine yade isane oka rabaru aku mau walinu agaru jurukan aja cura. Video si warabani? Nah video khair rawa raba me walu mana negar, mana ni khani nerabu baka abu jen cura khana jeje sini aku isan jani tiga rufat tak
ఉత్ మనతక గల జోలే నల రామిర్కానని నమ బాయి థాని ఇసామం కి నమ తకరల నమ యాని గందుమ ఒరుమ బెబె ఖమ్మల అక శక్తి సిలికి వా ఒర్ బె ఖన్న తిం పకా కు యాని అగసి నమ బాయి థాని ఇచ్చిరు ను కుపని దాని హి ముచ్చరన్ చోలే బోలే తికెన్యా hedduu galatoomi obbo Leetti Keenyaa, yaa ilmaan Oromoo addunyaa irra jirtanu, yaa ulamaa'ota, yaa ustaazotas, yaa beektota, warri beekna jettanu meemee amma gaa kan beekumsi keessa ilaalamu jechuudha. Waamichee si niigoonee jirra, keessattuu shamarran viidiyoo kana sheer sheer godhaa. Ammallee hin xumurre jechuudha. Hundumti keessan bakka jirtanu shamarran dhiira haadhan qaba obbo Leetti qaba kan jette haqni ijoollee kana akka inni boofe jechuudha. Hundi keenya irratti hojjechuu qabna. Haqa keenyatu jara qabaa jira. Warra dhiiraa kanallee jechuudha. Haqqiin keenya jara qabaa bakka jirra jiranu fannifamanii dhufu jechuudha. Takkattuu sii bakka jirtanu yewwana viidiyoo kana ilaalaa jirtu, dhaggeeffataa jirtu, obboleettii kee kabajamtu, haadha kee akka isaatti viidiyoo waraabdee lafa lixxu, samiin baatu, jabaadhu uummata Oromootti as bahii harka kennadhu. As bahii gootuun kun namni waan akkas gooteef dubbadhu uummata Oromootti harka kennadhu. Sana booddee murteessitti murtaa'e fudhata jechuudha. Akkasitti ol dhiisuun hin jiru. Halkanii guyyaa irratti hojjennaa. Boleessa koo. Haloo. Suuraa jira namni qabu jira as keessaa. Suuraa jira. Suuraa ijoollee kana. Suuraa jira. Mijiyoon takkanii qabdi. Hunda ni qabdanii. Suuraa isaanii hunda fidaa. Ergi natti. Ergi. Viidiyoo kanas. Abshiir waliin jirra. Haga xumuraatti hojii hin jirra. Dhaamsa dhaammattan yoo qabaatan dhaammadhaa jedhiin. Hello. Waan hedduu jira waan biyya Suudi Arabiyaa kana keessa raawwataa jiru waan hedduu jira waan hin galaansisu wajjin haasa'u jira walumatti waan hunda sirra isine akka likki deebifne insha Allah rabbi wajjin gala suuraan seenu. Suuraa hundasaa suuraa jira hundasaa nu ergaa ilmaan Oromoo ijoollee kana ilaaluu qabu akka jarri viidiyoo jira maxxansan nummoo suuraa jira. Maxxansinee bakka jirri jiranu qabamanii akka dhiyaatan sa'aatii 24 keessa ol bahanii laayivii seenanii waan akkas godhaniif uummata Oromoo dhiifama gaafatanii waan uummanni Oromoo itti murteesse hin fudhatanu taanaan waliin jiraachuu ganda fedha ta'u ganda abbaa fedha ta'u eenyuun isa ta'u ilma abbaa fedha ta'u waa hin dhiisuu hin jiru jechuudha. Sheer sheer godhaa viidiyoo kana. Obboleewwan keenya waan dhaammatan qabu ergaa xumuraa waan dhaammatan qabu ilmaan Oromootti. Okay ati illee saayin qayyee hedduu galatuun hedduu nu bira dhaabbattee hedduu ilmaan Oromoo bakka jiru baay'ee illee ati ni gargaara. Hedduun si harkaa jira. Hedduu galatuun siin jira ammaan dura illee takka waliin baranne arara bin waliin dhufine afaan tokko dubbana waan akkanaa kana saba keenya irraa qulqulluu godhuuf. Jaayisa sibira jirra waan hundaaf insha Allah biiznillaa Suudi Arabiyaa magaalaa Riyaad waan irraa deemullee buliifillee siif hin jira insha Allah biiznillaa rabbi wajjin Oromoonis nu gargaartu sheeru haa gootu viidiyoo kana bakka hin gahu qaban arama guutuun waliin gahu qaban. Tole insha Allah ilmaan Oromoo waan inni sitti dhaamu yoo ijoolleen kun abdii muratanii sichi viidiyoon keenya bahera jedhanillee animmoo akka jara bakka jaraa bu'ee bakka miidhamtoota kanaa bu'ee waan inni sitti yoo jiraatu. Namni dhugumatti oromummaa oromoo dha ofiin jettan tokkoffaa ijoolleen kun ijoollee jartarii akkuma isin argitan sobniif dhugaan hin beekama afaan namaarraa iyyuu ijoolleen kun giddiidhaan viidiyoo waraabaman yoommoo lakki giddii miti jedhan warri dhiiraas ba'anii ayimatanu adaraa keessan ilmaan Oromoo adaraa rabbii isiniin jedhaan adaraa rabbii warri haadha qabdan yoo dhugumatti haadha keessanii kabaja qabaattan obboleettii keessanii kabaja qabaattan viidiyoo sana warri gadhiiftan. Viidiyoon sun jalqaba dhufee na bira ga'e garuu ol baasee maxxansinee
إسابات اللي سنوتي ورمة الساجر تنكون ورا فيديو كان ورا بيجديمتي ورمة الساجر تو ورا فيديو كان ورا بيجديمتي سنجرين نمو بوليتي كيف كيسي سوبر باد أتم ما تسيت مدي صوب جي تكو أولان تكو صوب جي لكي تتبو إيه شو رأي مماني رغوتي قديفة فيديو سان إمامان كي كيسو تبوي فيديو سان ما تسيت ربي نسين كبيرة كيرا هندوم تكيسا فيديو يجولي كنا سوشال ميديا رابل ليسا أدرا أورموما أدرا ربي مكا ربي تنسي كرد ديرا كيرا مكا ربي تنسي كرد ديرا لا فيديو كنا نمتفكو متنسينا يادة تكينا أرغن ديرا جولي ساترماني وفتني أرغن ديرا روان تيب أما إرتو جنن مرتين ساسيني ديسينوت تسغبين نويغا فيديو كنا أدرا كيسا أدرا وري هارا قبضان kan haaran kam nenjuru kan bole tingam nenjuru video kana raballe safi jolle kana mubarak ya dubida kan sima ntado ko jira jolle tana yoro maka sani waban micaso sahib khiya baye wal jaran baye wal baina wajin le nyande jira manle wajin galle turre be beje isalle me wani lakana ko jode yani afere يعني دوبي ترى إني خايس جيران أنا جت جولين بيجي يروسو نفنجرو بيجي يروسو نفيفو لكن خايس أنا جرا هيدا خايس أنا جرا الدنيا رة إيراق كمان كابو أتقولي أمري أشولن ده أقولي يروسو نفيفو يوم نرو جاسون أتران تنا نت بولي يرو تكا نت بولي فيدي أفيرة وان إني يعني وان وان كوكو نترو في إني نش تكاد كان نوشون نيدا ده أيه على جوكي يا بولي سكو يا بولي ووكو عندك سنيو wanni sin beeku qabdanu video kun gadibe adunya wal geera haqa barbaanna yolle kun si tarakan yeru sin si tarakan akuma media rat jalkabe media rat tumurre gole batti gone kana bodde akka video shamarani gadibe matanfan yo duran dabanne bor video hala kenya video boleti kenya giddin qabani warabani nude sutti de mu jechuda ishakina kana kana bu jennan yolle kun dubani ummata oromo bundurat akke social media ratti jolle kana maqaballe san ne ilman oromo qalbi tsabe kana ulman oromo de che abaraju kanaf debi du fani kenu qab sanabode murte ilman oromo ti murta ti murtai fudachu qab unje dana kayade kodit me inshallah ustazo to kenya kesa kachire dubbi kan dubbi la famiti obule won kenya eti imera video jara akajari kasan akajari video jara oliga di matasini eti menjira gurbasana yomna de sudande sat kurbiche yomna de sudande sat gurbasan yomna de sudande sa halo halo sura sare ji sirta na Me sura jara. Deko na obje sura le tahe dirga ibe. Ergi lebi. Ya ilmano romo woni simbeku kabdanu me asabalala. Me asabalala. Asi yero godni woni meka. Wa meka rakko meka rajram. Asi limo wallalan jamandu danjachuda. Garibe manashamarani da kulan. Video akasara techuda. Video na masalfachis. video ne masal fachis anta ka video kana arges imbeku yero jal qabate tudanaf video kesi mileke qabi ol qabi mileke maljeda akala tudu barti warabani fe jeja gutu mallaqaranya tani jeli yura dawti baniru nem to koti gadi bate inte farsho du gole ke jere jena simbekam nem to koti gadi bate inte نمت كوتي كذي باته إمتى مالك أنا سجاها نخلنا نمت كوتي إمتى جنان نمت إتنتس سيس أنا توم مالك ولي مال أفان جل أكجل أتا فان شابيرو بتشون نندو باي هنا مكدي سيسا توك فيسبوكي ساتي وجن نادوفة بس إني فما تنسى هندوم تكيسن إرتر ماتني يا أدرك النواط كوشني لام وربان أيرونا كسدو بدو شمراني دابدي yoki mush shamarran nagada undi jara nagada shamarran wamballesine wamballesanu jechu koti biti yo wamballesanis mal
yaa jara keenya Finfinnee keessa warri beektan eenyuun Finfinnee keessatti shaarmutu maa hojjetaaru ilmaan Oromooti shamarran Oromooti saba barbaade irraa bahee hojjetaara takkaa viidiyoon jalaa gadi bahee mul'ateera warri kun utuma badii qabaatani shamarran kun utuma badii qabaatani utuma jala dhiiraa bira dhaqanii mana jalaa dhaqanii maaliif viidiyoon jalaa waraabamee maxxanfamuun ijoolleen kun obbolaa jalaati saba jalaati utuma jarri mana jala dhiiraa dhaqanii amma akka jarri dubbatanitti ijoollee shamarranii ijoolleen dhiiraa kun farshoo quufanii dhufanii jalan utuma shamarran kun farshoo quufanii mana jalaa dhaqanii warra dhiiraa kana bucuudhumasii waatti dhagaamuu qabu mi'a keessatti xiqqoodhumasitti dhagaamuu qabu yeroo obboleettiisaa haadhatuu qabu obboleettiisaa keessatti viidiyoo waraabee addunyaa irratti gadhiise maqaa shamarran ilmaan Oromoo mataa gadi qabachiise amma shamarran feesbuukii irratti akka gargaartan ayi Oromoo jedhaa jiru isin galee amma ijoolleen of waakkattu jechuudha kanaa jennaan bakka jirtan viidiyoo kana sheer walii godhaa ijoollee kanas hin haasofsiifnaa akka jarri dhufanii ifa ba'anii waan intala Oromoo ijoollee shamarran Oromoo walitti qabanii uffatatti baasanii akka sanatti yeellaasisaniif jarris miidiyaa irra ba'anii dubbatanii sana booddee murteen kan ilmaan Oromooti murtee isinii fannise jechuudha isa jiru dhiisaasin murteen hin jiraa garuu ijoolleen kun yaa obboleesso kan maqaan kee Nasruu Jamaal tokko Abdii Ibrahim lama Roobaa Jamaal sadii ergi magaa jira Goo Ooroo kan jedhu jira afur shanan jira jechuudha. Feesbuukii jalaan harka ga'ee jira. Feesbuukiin jala shananii iyyuu harka ga'ee jira. Bilbila jalaas argaa. Bakka jirtan ilmaan Oromoo tokkummaadhaan jechuudha. Tokkummaadhaan kaatanii obboleewwan keessan kashlabboota kana bilbila jalaa qabdu. Ergaa feesbuukii jalaas bilbila jalaas ergaa. Lafan galanuu samiin ba'an. Tole. Tole inshaallah. Tole. Ergaa lakkoofsa jabaadhaa feesbuukii isa tokkos ergi. Kanaa jennaan warra akkasii kun bahanii al tokko saaxilamnaan baraala. Warra akkasii kun al tokko bahanii saaxilamnaan lammata yaa jiran. Sabni barbaade faranjiin arabni wanti barbaade sabni barbaade waan barbaade godhaa oolaam garuu akka kana ol baasee maxxansee wal cabsaan jiru wal fokkisiisaan jiru kanaafuu jennaan warra kana irratti tarkaanfiin barsiisaa ta'e kan nama barsiisu kan lammata ijoollee durbaa viidiyoo waraabuu miti ija ijoollee durbaa keessan laalle irratti fudhatamuu qabaa obboleewwan keenya kan maqaa keessa waamee ka'e kan feesbuukii keessa na bira ka'e. Amman isinii maxxansa yuutuubiidhaan feesbuukiidhaan inistagiraam bakka hundatti isinii maxxansa jechuudha. Nasruu Jamaal tokko kottu as bahii jabaadhu uummata kee dhiifama gaafadhu uummata keetiin haasa'e waan akkana gooteef dhugaatii akkamii akka dhugde jabaadhu kottu Oromoo harkaa bahuun hin jiru uummata bal'aa harkaa bahuun hin jiru kottu rabbitu si qabee. Akka balleessiteen baateetta rabbi si qabee waan ta'eef dhimmi ijoollee kanaa dhimma Oromootaati. Oromoota hedduutu dhagahee jira dhimma keessan kana as baatee waan akkas gooteef dubbattee waan murtee sitti murtaa'e akka Oromummaatti fudhattu taanaan akka seeraatti balaas irra ga'uuf itti gaafatamummaa kan fudhattu siif si qofa jechuudha. Nasruu Jamaal suuraan jalaa hundi dhaqaqabee jira hundisaa. Kashlabee hundi jalaa dhaqaqamaniiru hundi jalaa feesbuukiin jalaas
hunda jala ragaa wajjin jechuudha. Yeroo waa dhiyeessinu ragaa qabatamaa waliin jechuudha. Kaleessa erga kaleessa. Ergan kaleessa jechuudha rafeen bullee ala. Rafeen bullee. Kaleessa ergan ka'ee haga yoonaa nan barbaadaa jira jechuudha jala kana. Hattoota kana jechuudha. Alhamdulillah milkoomneerra. Feesbuukii jalas jala shamarraniillee argadheen jira. Haga xumuraatti waan irra geenye dhufanii miidiyaa irratti akka shamarran waraaban ba'anii dubbatanii ummata Oromoo dhiifama gaafatanii sana booddee murtee kan keessan dhiifama fudhachuun dhiisuun kan keessan dhuftanii hin dhiyaattanu taanaan immoo dhuftanii nu dubbiftanii dhiyaattanii miidiyaa irratti jalqabdan miidiyaa irratti xumurtu jechuudha. Isintu baase wanni harka wayyaa jalaatiin maal wal shaffanuu wal sataruu wal maal gochuu darbee barrisuun. Ilmoo durbaa yeroo viidiyoo waraabee obboleettii isaa haadha isaa yeroo viidiyoo waraabee feesbuukii irratti maxxansu warra isaa miti jaalallee isaa miti wanna tokkotti qaban ijoollee miskiina kana waraabanii gadhiisan waan ta'eef tarkaanfii akka hojii jalaatiin itti fudhanna yoo jarri as ba'anii dubbatanii yaa uummata tuffii uummata Oromoo yoo qabaatan malee dhuftanii akkuma miidiyaarra shamarran qullaa gadhiiftan ofii keetii immoo teessee dubbattee. Kanaaf akkana godhe akkasittan kana godhe balleessee jira dhiifama naa gadhaa yaa Oromoo waan an balleesseef immoo adabbii isin naa kennitan nan fudhadhe jettu taanaan bakka ati jirtutti balaa sirra ga'uuf sittittu gaafatamummaa fudhata balaa lubbuu keessa jechuudha yaa sakraan kanan isinii dhaama jabaadhaa sa'aatii 24 keessa kottaa bahaa mul'adhaa isinii bilbilaan jiran narraa kaasaa. Badiin akkanaa lammata akkan hojjetamne akkanni isin irratti goolabamu kottaa ijoolleedha fakkeenya kennaa diddan immoo hima diddun du'an diddoo jedhanii murteessa irratti fudhatamuun dhiirri inni kaan toobatee lamuu viidiyoo miti telefoona viidiyoo qabu shamarranii tolhin baafata jechuudha. Kanaa obboleewwan koo viidiyoo kana sheeshee olii godha hunduma keessa rabbiif jecha isin jaalladha takkaa kadhannee dhabnee hin beennu kaleessan himee namni saba xiqqeesse jarri kun saba xiqqeessan malee wallaahi shamarran kana qofaa miti. Saba mataa gadi qabachiisan kaleessa dubbadheera takkaa namni Oromoo miskiina mataa gadi qabachiisee baheen beeku jedhee kaleessan dubbadde kunuutidha ragaan kanuma. Nagaan naa bulaa inshaallah yoo haalli mijatee dhufan isiniif fideen dhufaa yoommoo dhufuu didan sa'aatii 24 qofa kenneerraa fi viidiyoo kana sheer godhaa teenya waliin laalla xumura isaa jechuudha. Kanarratti xumuruu qaba kanas warri viidiyoo waraabullee. Asirratti dhaabuu qaba isiniin jedha galatoomaa yaada keessan immoo nuuf kenna kaleessan himee namni saba xiqqeesse jarri kun saba xiqqeessan malee wallaahi shamarran kana qofaa miti saba mataa gadi qabachiisan kaleessa dubbadheera.